ani dhamaye kanan hojjedhuuf maatii kootiif maatii gammachuuf nageenya qabu qabaachuu waanan barbaaduufidha. Ijoolleen koo baratanii milkaa'anii sadarkaa gaarii dhagaanii arguun barbaada. Arguunis gammachuu kooti. Miirri gammachuu hunda caalu immoo ijoolleen koo jireenya kana ofiif jiraachuu yommuu danda'anidha. Yommuu isin maatii keessaniif dhamaatan baankiin intarnaashinaalii Oromiyaa immoo hawwii keessanii fi maatii keessanii dhugoomsuuf hojmaatota haaraa dameewwan 280 olitti isiniif dhiyeesseera. Hojiin jalqabdan galma akka ga'uuf karoorsuudhaan tajaajila herrega qusannaa dubartootaa adda siinqee jireenyi fuulduraa ijoollee keessanii akka milkaa'uuf yaaduudhaan carraaqqii amma taasiftan deeggarsa akkasiniif ta'uuf herrega qusannaa adda daa'immanii handhuura. Ijoolleen keessan barumsa qalamaa isaanii xumuranii carraa barumsa dabalataa baasii akka hin baafneef tajaajila herrega qusannaa adda hayyu. Kana hundumaa dabarsitanii bara dullumaa keessanitti nuti isiniif fiigna kan jedhu baankiin keenya tajaajila herregaa qusannaa soorama. Waan ofiif maatii keessaniif karoorfattan nuti isiniif milkeessina. Baankii Intarnaashinaalii Oromiyaa, baankii uummataa.